دی فن و حقا. بی بی ایس برکا او دی فن و حقا. Jira jirtu khaba jam tota dawa tota BBS ra khesumo ta la makaba de da tin jira khesumo ni khijas dala tota oromo biye man khesati ra ko hama kunama jirani guyota la man dabre khana khesati dala toni oromo biye man kan bagatu madam biye man khesa jiratan khesafu na no magala sana khesati akamale motu modan hidamu da kan gaba fa majiru dimba khana rati oromo ta la ma ferane jira hanga tumura saganta khanyatinu fa na turana ferra khenya tole dalatota oromo biye manira ya mi cha bibiye sinif gode khabajani nof diatu khasani magada watota bibiye sinul fada sininja ul fada sin sirada ul fada galatoma ase hanuma bu jarano kan dadi imahnya adunya rege sura fo kani au mas oromo rege sura eddu sin galatoma tole me ramadan sirran e gala me bagaton oromo biye man magala sana khis jiratan hali sani mal fakata gu yotala mankan Jari da iba rabbi yenya kana buya sadiya chura ara bagatoni heddun bagatota stehe warena salam sikara harawas tehe ha namota harawad yenya kana stehe namni heddun gara ida gurama jira kana se dagenye wan dubine se du ulfatu fi guddota hatef namni hanga bakatuma warakuma hinga batani hanga jamuta kati garte bakajirani ti bakar garti waluma amfurani mane ida gesa jirani kuni wan duga ti nuklena adaba mane jirra chuka duga ni duga ri da me lalisa me yaman kesa ma yaman sana kesa bakatuma dan hangam jirati waga me gab jirati gari da drunse charra kana mu permitani rakko amma bakatto to romo ratti de ma jittu kana urra boru pesani galato mata ani kanan jiratte wagga kuda afrappa ke sen jiramma igan bakattum ma tan biya kana dupe wagga kuda forse ne tin jira akkumatti ga halli yero amma de ma ku akuma Walumanu garte udu gara-gara sinis age sangkana oni wang kabatama da ega e galame kabantu narratti guya afur mo kana de majitti kana ga wonin sinju wan sila ajiru takkanati tole me ramadan yaman ke sangami jiratte yaman ke satti gehen hoji qeti ho mali mal raturte ya tomi noti rugara ani akabata khiyati barahuma lama fi lamara e gele hakira mati waka ulo sate te wa karte te ki kina e chuta ngara yaman ke san jira chajra ega khana ke sa bara ke satu barahuma lama fi kuda afuri ra e gele imma bakato ta oromo da kore community ta hudan wajira yone sharbi motumma bi yahanatin be komti nukan hudan hojatu e gele hanga raditi hoje chajira tiga batama demle tika bagatota oromo yamani ye chura ega hanga barota asge nyana kesa baralama qof hanga denu ti lola amale te hoje ne bara hola ma fi kudasham gara tumurad ratti wakmala ma kudaya ra ega le hanga matti lola kesa yakana lola demu jiras kesa jirachu jirachu heddu gar dame yero amma yero garagaratti bagatoni orombo biyeya manke sejran haluta garagara ratti midan sanra ga jiraachuni himatani qadeenya khana khunammo bifajul ma dan hidamutti khanna de mama jiru qaum siwan kana mal ture gari da nutiga aka gafa dura odu motumman bi yakhana titi wajir wi nishar jitu rakko jirtu wajir bi yakhana hoje chanture abni dimma bakatto ta fi dimma godanto ta annen dimma bakata tiratti delagu bi yakhana kesetti wajir sani qatani tajajila barbaachisa te galmen ha nama aro galbe sani jirtu galmen namoda khar gala galchu barbaadu galchani jirtu hulaju famu satira hankaen hulan hatta namota waraka jirachu warbaadu jirachu na kanjire
sababa kanarra kan ka'e namni gaha baay'inaan as keessattis dhufaa jira, seenaa jira. Mootummaan biyya kanaa immoo hoggaa deengadda maali dhimmi nama kana qabtee qabdaniif jennee kales deengadda hoggaa dubbifnu. Sababaan isaa biyya kana keessatti namni akkanumatti dhufee asitti yaa'u jira. Dhimmi dhaabbanni gartee hojjeta baqattootaaf hojjetu hojjechaa waan hin jirreef nutis gartee namoota hedduu kana dadhabnee jirra. Sababaan isaa tokkoffaan akka qabxitti wanni isaan qabatan namni baay'inaan biyya irraa ka'ee dallaalonni gartee nama guuree asitti guuru jira. Inni kun inni as keessa jirus jalaa bahaa hin jiru. Kan gala barbaadu jalaa galchaa hin jiranii, kan gara biraatis baasaa hin jiranii. Karaa biroo bakka namoonni gartee dhaabbachuun dhoowwaadhaa, bakka yookaan ilmi namaa dhaquun dhoowwaadhaa, bakka warri biyyaatu dhaquun dhoowwaadhaa, lafa akka naannawa daangaadhaa, yookaan lafa lalaa. Kana hunda namni keessan bakka hunda guutee jira, bakka hunda yaa'u jira. Kanaaf magaalaa keessattis akkasuma baay'inaan gartee namni heddummaatiin sarara kan ka'e hedduu rakkina uummata keenyarraa rakkoo fidaa jira. Sababa kanaa nuti waan kana akka dhaabbatu yookaan dhaabni warri addunyaadhaa argee akka waan kanarratti gartee hojii eegalu godhuudhaaf waan barbaachisaa ta'e qabxii seera hojii teenya sana seera fudhachiisuudhaaf waajjirri weerinsisee ardhufee nu wajjin waan barbaachisaa ta'e hojjetee koreen komuniitiittis dhuftee waan barbaachisaa ta'e hojjetee nama biyyattina keenya keessaa akka gadi qaatu godhuurratti hojjechuu qabna. Kan jiru deebisaa nuuf kennan jiru. Tole, waan gaariidha. Mee lalisaa daadhii himee haalli amma hidhaadhaa kun amma dura mul'atee beekaa namoonni akka odeeffannoo jiraa nuuf kennanitti. Amma durallee haalli kun waggaa dabree ta'ee ture. Garuu rakkoo mootummaa fi yoonisar jidduu jiruun erga furamee booda immoo haalli sun furamee jira waan jaan dubbatan. Amma hoo rakkoon dhalate kun maal sitti fakkaata lalisaa? Tole, galatoomi. Dhugaadhaa haalli akkanaa akkattillee baay'atuu baatu asiin dura ka'ee ture. Yeroo ka'e sanitti rakkoolee mootummaa fi dhaabbata gartee addunyaadhaa kan godaansaa jidduu jiru yeroo saniif wanni sun furameeti hanga gabaabaa tokkoof namoota fakkeenyaaf biyya tana seeran ala seenan yookaan waraqaa baqattummaa hin qabne kan jedhamu kan walitti qabame hanga gabaabduu takkaaf asirraa karaa biyyaa deebisaa turanii wanni sun yeroo dheertuun fudhanne yeroo saniif ishoo nama san akka karaa biyyaa deebi godhanii fi achi boodanii dhaabbatee haaluma kanaan wal qabatee egaa akkuma fakkeenyaaf buleessi biyya ibsetti dhugaa yoo dubbanne nuti baqataan kan jiraataa jirru dugda UNHCR gubbaadha. UNHCR ammoo abbaa biyyaa gubbaa jiraataa jirti. Maaliif nuti waraqaan eenyummaa teenyaa kan ittiin jiraataa jirru waan saartifikeenni keenya kan UNHCR ta'eef nuti dugda isaanii gubbatti kan jiraatutti jirru. Kana yeroo jiruutti egaa rakkoon tun akka anis akka nama tokkotti yookaan akka hawaasa tokkotti ka'umsi waan kanaa maal fakkaata? Wanni kun eessarraa ka'ee isa jiru qaamota gartee hojjettoota keenya yookaan koree kominiitiidhaatiin walitti dhufee namoota tokko tokko wajjin waan kana mari'annee wanni kun maaliif taamee yeroon jee hubadhetti akka mataa fiyyatti tokko isuma isa dabre rakkoon kalee dabarte tan xiqqaattus furmaata argattee haratti dhaabbatte sun furmaata dhabuudha. Isiin sun maali? Namni keenya dhugaa yaman yeroo har'aa sanatti mataa ifii kikuu rakkoo keessa jirti. Abbaan biyyaatu baqataa ta'ee jiraataa jira. Yeroo kana keessatti baqataa simatu hedduu hedduu ulfaataadhaa jira. Kanumaan wal qabatee jiru fakkeenyaaf yeroo har'aa kana keessatti dhaabbileen godaansaa kan akka IOM'tis haa ta'u gabaabdumattuu waajjiraaleen addunyaadhaa qaamni silaa dhimmi ilaalchisu karaa gartee namoota biyyatti deebisuunis haa ta'u karaa as keessatti akkaataa namni kun itti simatamee waraqaa gartee baqattummaa san itti argatuunis haa ta'u rakkoo tana namni silaa mootummaa biyya kanaatiin wajjin gattaa'ee mari'atee namoota haaraa seenu kanaaf
wanni nu fi isi wajjin godu qabnu maali jie gafate palafi formata kana lafaqau abata dunya da tokofa UNHCR gara khanin dabbanni godan sa yemin khansila asfiate namota garte seran ala biyate nyakesa senani jirata jirani isanamma jankana kan garte akuma amma bolese khiyya ibsetti namonnu kun demu male akkata ittide mukhanas ubanno takka hinkamne soba garagara timbiyarra khani jirenya khesan poye pattani ni dalagattani suudi arabia wa nakanat jirajechun dallalotin achi qatte ila sadarka danga laman jiddu suudi arabia fi yaman jiddu biya fi ku garte abban biya tu khes sosso dadabi khana ila sadarka san achi dakani rakontu nirratti demte namnu kun kun achirra gaddacha sa kun asio dacha sa jiddu tanatti akka garte hori gara ya wallale khantajru rakko garte abilen addunya da motumma biyatanati wajjin gattese pala fi formata borbadu abutini qaom si kunuratti khayejtu akuma asin dura khaye abate ardawni wan sankase wan dural la fajirtu tan usamtisan ardalle asbayani pala fi formata bakatu takana wajjin mari godu dabu rakko ta kunuratti khayejtu Heddu galatoomi me Ramadan bakatoni orombo biya man kesa jiran kan UNHCR jalati galman hammami me bifa kamin jiran bakatoni orombo da akko orowanti warren biya kana kaziru bifa saditi giracha jira yoroman tana kana bifa sadeni ra inni tokko bakatota mandeta kanen UNHCR ra warakara gara Geneva ra kabuya chura Pagata mandeta jama ini hangana ma kuma saditi galmen isa kan wajira yo dicar kese giru ini lama fada warren asylum sikara warren galma head misani ku kulaye to promin isa esasani ini nes hanga kuma jihad ta khanabere dabre sababa bara kuma lama fi kunajaha galmen wajira yo dicar in galmau apate chufamet waga lama chufamet waga bara kuma lama fi kudasagal khesa baname wagga tokko leo so guuteen hojjetin waltahin isaani dhabamurra hanteen waajira cufamee dhaabbate ammallee bara kanas hin banamne jechuudha kanaaf sababa kanarraa kan ka'een namoonni galmee isaanitu waajira UNHCR biratti hin galmaahin namoota kana hin caalaa jechuudha kuma jahan kanaa hin caalaa jechuudha kannumti naannoo sanaa kana jiru ega kuni baayinan namni kenya hedduun hedduun dhiyeenya kana buqqee asitti akka godaanamu jirullee akka dhufu jirullee hedduudha nutillee argaa jirra. Kanarraa waajirri UNHCR rakkoo baqattummaadha rakkoo baqataadha kanarratti dhaabbilee akka isaanitti isaanii wajjin hojjetan kanneen akka ayoomni kanneen biroo kanneen isaanii wajjin hojjetan hedduutu jira kana hundaa wajjin. Walmarii gahaa godhee mootummaa kana wajjin hariiroo hidhatee hojjechurra hir'ina jiruutu rakkoo kana hundaa'uu fidee waajirallee ulaa cufsiisaa ture waajirinis ulaa cufatee waraqaan jijjiiramuun dhaabbatee haaranuu fi galmaa'uun dhaabbatee namoonni haaronni kunii bakka argatti qabamee hidhatti guuramuu fi mootummaanis aariin isaan gidduu waan hariiroo waan mootummaan feetu cinaa dhaabbatee gaafatee wajjiin deemuu dadhaburraa kan ka'een. Namoonni hedduun bakka hedduutti yeroo hedduu rakkoon hedduun jiraachaa ture jechuudha gammatti. Hedduu galatoomi mee lalisaa hawaasni Oromoo biyya magaalaa sanaas haa ta'u magaalota biraa keessa jiraatan uummata biyyattiiti wajjin hariiroon isaan qaban akkami? Gaariidha dhugaa yoo dubbanne nuti uummanni biyyattiidha akka uummata biyyattiitti. Ati garuu rakkoon gartee bakka tokko tokkotti haa mul'atu malee akka hawaasatti hawaasni uummata gartee hammeenya nama keenyaaf qabu miti uummata nagaati. Fakkeenyaaf wanni waan kana na jechisiisu yaman dhugumatti gartee nageenya uummata nagaa ta'uu isiidhatii fi uummata waggaa meeqa lolli irratti deeme kan isaanuu jireenya mataa isaanii dadhabatan akkanaa wajjin ammoo. Namoota keenya kana haga dandeettii isaaniitti simatanii if keessatti gartee qabanii nu jiraachisuun isaanii gaarummina isaaniiti.
kanan walkabate iddo tokko tokkotti fakkeenyaaf namoonni keenya haalli gartee bakka takka takkatti rakkoon cimaa mul'atutti jira. Kun badaan bakkayyuu jira. Bakki hundi gaarii jechuu otoo hin taane ammoo haalli gartee jiru isaan biraa nageenya ta'uu nutu jiraataadha jirra. Fakkeenya warra magaalummaa amma keessatti guyyaa afurii qabaan deebisifamte kana keessa dhugaa yoo kalaallu taate abbaan biyyaa yeroo har'aa tana baay'inaan hojiin dhaabbattee jirti. Maaliif gaa kun sababni lolaan wal qabatee biyya lolli jiru tokko keessatti abbaan biyyaatu nageenya ni jiraata. Wanni jedhamu kun eenyumaa sammuu namaa keessatti fudhatama hin qabu. Akkasii wajjin ammoo hanga gartee danda'ame takkatti nagayaan namni kun nageenyumaa abbaa biyyarraa kan ka'een jiraataadha jirra. Bakka tokko tokkotti egaa wanni tokko tokko haa argamu malee. Kanaafuu fakkeenyafarra asiin dura abbaan biyyaa mataa isaatiif hojii adda addaa qabaa. Supparmaarkeeta garaagaraatiitu hojjetamaa, hoteela garaagaraatiitu hojjetamaa. Akkasuma egaa manneen gartee shaayidhaa haa ta'u ati bakka adda addaa iddoolee hedduutu jira jechuudha. Kanneen hundi haala sababa lolaatiin wal qabatee bakka tokko yoo ta'e malee ni cufame. Kun hundinuu egaa namni keenya kun baay'inaan baqattoonni yoo kan durdaran dabalamaa dhufe malee hir'ataadhaa dhufaan jiru. Akkasuma wajjin ammoo isaanumaatu nu danda'ee egaa jiraataadhaa jirra. Egaa haala gartee jireenya nageenya irratti jechuu barbaadetti. Waan gara biraatiin gargaarsa gara biraatti waan biraa irraa dhabnu akka nageenyatti bifa kanaa wajji jiraataa jirraa jechuudha. Hedduu galatoom. Mee Ramadaan duulli hidhaadhaa amma magaalaa sanaa keessatti deemuu jiru kun dhalattoota Oromoo qofarratti immoo lammiilee Itoophiyaatti immoo baqattoota hundarratti haalli kun adeemaa jiru maal irraa quba qabdan? Haalli amma deemuu jiru kun akka mootummaarratti gaafannaan deebisaan isaan nuu kennan haala baqattoota hundaaf murtaa'ee baqattoota hundaa'uu hattaa baqattoota miti warreen biyyoota adda addaa irraa dhufanii biyya kana keessatti paasaportiidhaan dalagaa jiran kanneen yookaan osoo waraqaan haroomsin dhohatanii yeroo dheertuu hojjechaa jiran faan jiraachuu jira kanaa hundaatu jiraa jechuurraa kan ka'een kanneen hundi. Bakka dalagaadhaa akka waggaa dhaqamee qabaa nama deemu jiru kun fakkeenyaaf warreen akka bakka hospitaalaa yookaan fi manneen nyaataa akkasumatti suupparmaarkeetaa fi iddoo guddaa bakka namni hedduun irratti hojjechuu keessa hojjechuu danda'u bakka kanaati jechuudha. Yeroo bakka san dhaqan namoota biyya kanaa kan tahin kan biyya biroo kan keessa hojjetu guutuu isaa fidaadhaa jedhaniiti kan gaafatan isaan. Hindillee tahee yookaan uummata biyya adda addaa irraa dhufallee tahee nama seeraan paasaportiidhaan qaamaan achi keessatti dalagaa jiru kan qaamaan isaa yookaan waraqaan hayyamni isaa amata irraa haroomuu jiru waan hin tahin hundi guuramuudha qabaa kan jiru murteessinee jedhama. Kana keessa ammoo akka kan Somaaleedhaa keessa hin jirre argaa jirre agarree jechuudha. Maaliif jennaan dhuguma rabbii Somaaleen mootummaa biyya kanaatiin kan hayyamamee qabummaan isaanii. Waraqaan nuu kennamu fi isaanii kennamu garaagarummaa qabaa jechuudha. Nuti akka UNHCR jirru baqattoonni immoo Somaaleedhaa mootummaa biyya kanarratti hirkatee UNHCR deeggarsa godhaa biyyatti malee baqattoonni UNHCR hoogganamu kan UNHCR irra jiru guutuun isaa akka ilaalcha isaanii tokkuma taheef nuu kennanii nuu ibsanii garuu wanni beekuu qabnu namoonni manni biroo. Fakkeenyaaf kan biraa achi kan fogoraadhiisii kan akka Eertiraa yookaan Ogaadeenii kan akkanaa kanulleen kan akka wajjin baqattoota UNHCR jiru jechuudha. Inni kunuu mataan isaa baay'inni akka nama keenyaa jarri kun tokkollee nuu hin qabu jechuudha. Kanneen hospitaalota biyya kana keessaa gurguddaa, suupparmaarkeeta gurguddaa waan silaa bakka namni hedduun namni 100-200 gahu hojjetu. Parsantiidhaan 80-90 nama keenya hojjetu. Jara kaan yoo agartillee tokko yookaan nama keessa agartee jirta namni biroo hattaa Somaaleen baay'ina qabdu kun hojjechaa jirtu namni waa hojjetu nama keenya baay'inaan. Sababa kanarraa kan ka'e qabaan tun nama keenya qofa qabamee yoo jennanii dandeenya jechuudha sababaan isaa kana malee ilaalcha isaanii immoo ilaalcha nama keenya qofa qabu miti.
dugara biyoddu bane dugara rakonte nyanamni dubbi te nyala bakhaya kam dubbi damle no goraji ru akara konte nyi burmadan ga ni goraji wajira yo nisari male motumma bi yakanati ngidi ye hagala to mani hettu yero deera kenya brako hama hala hama kan kaisa ti khawajir yo nisari ku fada khayo namni to ko nam rakoni ragese yo nisari bi yakanata jajil lisani o kan bani sida kabani burmada si goru da wan inden da amne yohan wan rubata yo atyaranta na rakko kabatte yame kabode tiatu yame kabode vasi pre kumala namni rakko te nya sarge hattu vi garte diba umata namar de bunde na jara na pate nura do wajin kotu mama kira ka ga po hettu hagalo to mani namar khate bi haga duga tar te hojje chudan sam berati hettu nama ke nyibra na pata jiran oso wajir yo ni sar nu dir mate nu girange isan formata hettu nama kenyam ina dabatani bakkanu timne tin ina dabatani goda jirani yetu hana ilaji huni rakkon isa jarriyo dubatunde bate wanga di magenyan nuti namni kenye bayina hettu ma de kana khesa wajid yo ni jaris imma kanarati dan ta godati hojete dimlo abbi ba dimlo masumma den hariro isa cinse hojje chudabura hankaen namni kenye zakasuma bayin isa bayina bayete ko so intane akka baditti leo devine lalle gumarab gesele badi thannamni kenjaba lesu bi namundi wadri magala tan kase giru gutunni be khannamni badi namni kenjaka bo bi badi mandi biro ka bugara garu ma gutta ka ba fakenya namoni bakka hintane ti bakka gatte esan do wara yani tergam bayinan namakenya namoni dalaga namagu ruda o khan tariba dalaloda kana khesati argamu parsanti dan sagaltama olio dan yejinani dan denya nama kenya akasuma namoni ofi walmi rudan wala jesu dan able wal waran dan di midan da da yero yero yo kafi ka jarra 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 namni wala jesu walmi bagina nama kenya rakon turundi motuma pratikal ma de wajil motuma ni sin ilalchi san ka nama kenya kana asla jarru kun nama ga na rakon san bakka garte entane tergamu fi walmi fi wa balesu fi wan entane rat wal labani wal mir wan kana ko mitu ji ala masadi khaza nam ga nya holna jemni handu ni dakata ji ni khaza da burun dakata kana ra kan kai motu manis ga ila jasadi ji rudan man ko ni nutu da hedu ma cha jira ra ko ndu rafi du de ma wan kana goru kamna kan ju mutte sine han ju sun asra abateri ti galato mi mela lisa duli hidada kun magala sana male magalota bira khasatini mullatani galato mi kuni bakkayu ittifufe jira garu akka sanatti baayinan wannu kun namota garte seeram biyya kana waraqa baqattumma fudatani jiraataniti kan waraqa hin qabne jiddutti guyya hanga muraasa kana baayyate male asin dura naannota garagara fakkeenyaaf daanga bahararra ol garagalchi adanittis dhufuma kanaa hidhamaa jira. Ta'is magaalaa jaamtuttis akkasuma ib magaalaa jaamtuttis radaa bakka jaamtuttis karaa naannaa gartee sa'aadaa ol dabree daangaa Suudii Arabiyaa fi Yaman jidduutti argamtuttis magaalaa sa'aadaa bakka jaamtuttis gaddeebi'ee namoonni kun hundinuu waajiraangaa bakki iddoon hidhaa guddoon magaalaa tana migireeshiin isaanii kan walii galaa jechuu. Asitti namoonni kun ol dabraa ture daangaa gadii karaa adansan ta'uu baattus ta'is irraa ol gara galchee namoonni kun asitti ol dabraa ture kan gadii sanirraa ati namoota tokko tokko nama keenya qachi jirurraa yoo ta'e malee hubannoon nuti akkasitti qabnus hin jiru ammoo akkaataa odeeffannoo nama keenya qachi jirurraa qabnutti bifuma kanaan deemaa jira. Keessaa ka'ammaa kun ammoo haala hamaa haala gartee nuti ifirraan eeyne nutti dhufe wanni kun garamirraa garamitti akka deemuuf taa'us hedduu ulfaataadha. Hedduu nama dhibaasii namoonni kun ammaas ijoollee dargaggeessa amma lafaa qofa. Wanni kun maaliif akka nutti baay'ataa jirus hin beekne. Gara kaaniitiin maal seete waa'ee fakkeenyaaf dhufatti gartee nageenya biyya tana keessa jiru wal qabatee nuti dhuguma yoo dubbanne tajaajiltoonni UNHCR fakkeenyaaf qaamonni akka
abaka yokan bi muhami ummata jamu namni khenya rakko gara gara khesa yoo galetti khandaketti wahimatus isanuma nuti hanga sadarka rakko thenya tana khatti mannuti khankarte wanu goda jirus isanuma garte ujjatto tuma khanarra ijutakka shakki khesa gale namni khenya rak mida mata sata radu fakkenya fakkenyan si khasu danda uji takka namni tokko bara dera daf yero hojjate uji sun yo khan qabutate ilmi nama tokko huquqa qaba wan kana khan gafatu ake yero gafate abban uji san hojjachise yero amma khesa jutana khesatti kennu fi disi gafi inni gafatu tana ilal chabra khesa yero kana dake khayen namnu kun annama sera kabesa je wajira yonitsar tak yonitsar tum fute kara deme ummatota tabaka bakata dabate dabarsi wan kana ar por iftani jettuma annama khana ifatti zani abban sila inni deme qama kanan ga fate kun bodachi as debe datan so dachi sagara gara khesa galcha namni khenya rubumatti hala hama hala ul dbm bobbe galu mata idati fudda butakka kesa gajiraje churakko hiddu wal kabate galatomi me ramadan heda bakato to oromorati dema jiru khanaf isinaka community ti sana jirtani furmanni ho maliyatan dabata unhcr wajji fi qabata kharamotummati wajji gaheni sintabachu dandesan ho mali gari da ga akwame kamu nuti yaro bakatoni toko yohanwi rakon bifagamta tim bifagana nufterati rakko san oso ole imbul chine yaro saniti wan hagaran denyuta damba kane gara wajira yonik syariti imelan isbarre sine telefonan lewe bille himnaye chura akuma garti yaro damba kane garti damba kane rakko nama kenya gara tiga macam tu tu Indonesia irati beresina isan rakot tara furani larani maria tani uji isani khas lah ya tetap mana mereka muda kawan aku beri uji beti ro turani mah evan abang uji beti rakot semua ajeb tu ajeb teh bukan saya tahu tu es tu ya kerja orang ni tu sambut apa nama lalan apa tu bisa ni kanaf ega rakot mana tu tera email beresini ni ni nana Mawaji Marianne wang sana kurmada karga tuun kona ina Allah ya cuma le hangga maditi wani teh hidup jatuh na abadne din abadne akabada iya ti kama motu mada wara migre hina san dake dubise mali rakon bakahana jirtu hurmanyo bakahami teta ha wajiri yo nexiario isinitiru femo isinitiru fne yo malgone rakon tun abacu dan desi isino wani simfeta yo mali hanju gabadde bisnan ugati nuti khangarte rakota nama khesani khana so hamenya fintahin oso jalanne nama hidu da fintahin rakontu ni uddatte amalle udura bille uddatu demti ye chura dabanne wa khana koni formalisa isinisa kamata khesani te kore ko ni dirati ti ruji sinira war bajitu ta de hojju dan desani akasuma wari UNHCRS wan sandar abar baju sun feli kami wakata arabo jadi hoja cuda dah yo kunin hoja tamne rakon jitu di nutu rakko kesa sena jirawan tanef wan wan kana gone kana kurman nisa aku merevu sih me namun di bayi nanggara yang makan sena jinu dolen tergesa fi dolen dubrat pikon da iman umri nisani hujir labu ingkhin karena kumri nisani berlama rakasi yang telah berserta tiran jole dahim karena bayan gerai makanat sena jiran ia cura bio vivu loli dara wode ovivu war biya beh sedaga karan sedaga kerja juru khas enam ni kayaknya bayin andu fe hangga ba makanya kacise rahul leh dapat dua cura sebab karena rakankan nutis wan kana garte kamni wajira yonisari soji sani ojete isinilen namota khesan kana akka biyer rahim bane namnu kun akka karmati fa dalali ma hidobne gorsa barbachisa te khinitani fi
namni itu fibu biya namni kasih dalaga tu miti dalaga ni dendam tu yatani yatani fi khanara namni akka gati kabu tu dan tahu katani yo isen khana kanggo dan tadi tu dile wani kon sakalenu bicara finjur tu khanju khandu batani ugati ga yo khana tadi namni kaya nanti bigona ibsa kani nevi khanju tu bisetin berade me ega wan khana kon nema bayina nisan kala bisan terbadanis dalla rutin uga rabbi sayo to bande dalla rutin hatu uga nam bi ras tu tu dalaga jira amman sigesa sudian sigesa jete ni nam khana te jo lenda emne to te magala ali ti bakara da ya mukana nam ni akka la fata na gute nam ni mama basadi pa bu ya ya sena jira kana ra wajiru yo ne sar yo khan demen dangenya demen ayo mira yo khan ni mazamale bro tajajili bakata da fo khan mu da khana sa ko dan dan apa ti jirtu ummanu kuni khana miti khabakata da awaraga kabu gargarsa yo khan yonisari ra tajajila hanga khira mana gawti wanya du da budan rakko heddu khasene pogawan dalagu dabe wanya du dabe mati sara kette deme dan bakka intane bi bakka dalaga ra bakka ne bakka intane le dema jira ju namni bajinan bakka sila huji da namni dema je do wada jame kabu yoni bi wajilu yonisari suji sirri ra hojate bakata da huji sa dalagi yoni bi nuti sakka kore community dadetti bagattota namata kayja fisa kanin ne hanga biyerra namni karmatte kan demne yo kaduga rakkon ni tamma telu busaba su demulen biye garte isab mi jot fiye biro da kura kaba male yitu ton biye o fi bu lolliti de majiru biye duguma amata torba namni ti demu jiru khesatu fakkenya duga rabbi sayo ran nemma biye de jaka ti gaba lolli yertra bi to ta yitu demu jiru san namni na nawa san milan bo jiru to na nawa dan gara re tolu lan san makhina ta kata kata bertem baitu na qa ilmu namad brembe biya kana garu bakka katti lolli da hujiru halkani mi guja ta yarri dahe milan warani ratu wala hujiru namni kay nyata kara abate be halkani mi guja kesa de ma jira acita kada me tus kharabbi ne sida versus na abate be rakone za mali umman kana tu sedu made mu khanje aja ibani tu mafirra usani ammo ga amadu bin bayina ni tamma dan yaddo kesa galani isanis wan kana ratti gudadi kanaf namota yerte hedames kan waraga wajidu yonichar uji egale khabaragan kam nahanu fi kan garte waraga hinkam ne khagar biyagru warbadu hagal chani khan akka oliga deme biyagen khese dalaga hindemne nuti kharakhen yan charra dalaga ne dowuna wajidu yonichar dandenyan dandahe nuti kan kananun galchu nuti haga dandenyuti ofirra bi bahanan dowura kamna isinis kharakhesanin ibsa kana gannitani biyya akka biyya teenya akka ofi khasi giraatani takkana biyya ofi eegutti biyya nu wajjin eeydani rakkoo biyya teenya irratti hirmaattanii nu wajjin ummata gartee warra taariibaa nama guuru kana dhaabaayettanii ni gorsa kennitanii fi akkasitti nu cinaa dhaabbannaa nuti rakkoo hin qabnu kara keenyan ni dhaabnaa jechuu kan jechuu nu deebisanii jechuudha. Hedduu galatoomame lalisa ati akka baqata oromoo tokkotti biyya aman keessa yeroo dheeraaf jiraatte biti aman yeroo ammaa lolaan akka malee miidhamaa jirti uummanni biyyattiitu rakkoo hamaa keessa jira duula hidhaa amma gaggeeffamaa jiru kanarraa sodaan ati qabdu hoo maali maaltu falattee yaaddaati? Gaarii mee galatoomii waa'ee rakkoo duula gartee amma deemaa jiru kana iduraaf wanni kun maal fakkaata isa jiru ittiin deebi'a mee san duran waa'ee rakkina keenyaa kanarratti waan tokkoon kaasuu barbaade dhugaa rabbi yoo dubbanne nuti lolli kun eegalame baqattoonni oromoo yaman rakkoo cimaa haganan jabne keessa jira waa'ee gargaarsaa yoo kaniif fudhannu taate gargaarsi kun yeroo takka takka ni dhufa. Gargaarsi kun namoota akka ta'an odoo baay'inaan ilmi namaa kun rakkoo keessa jira waan agartu takka beeku argarra oduu waan murteessitu. Fakkeenyaaf waajiraaleen baqataa biyya kana keessa jiran yoo gartee qaamonni ajnabii yookaan gartee qaamonni gartee dhimmi kun ilaalchisu biyya kana kan hin dhufne taates tokko tokko tarii dhufuun mala warreen hojjetoonni isaanii kaas keessa jiran gabaasa guyyarraa guyyatti galtatii jiran. Fakkeenyaaf waa'ee gargaarsaa yoo fudhanne gargaarsi dabree yeroo takka takka hoggaa qabbantii seente maallaqa biyya tanaa
namarra facaasan kanaan ala ilmi namaa kun jireenya guyyarraa guyyatti parsantii meeqan dabalaa jiru kanarra dhaabbatanii namni kun maalin jiraatu jiraa akkanaa wajjin ilmi namaa mana keessa galu manni baatirraa baatitti da'u eegalee jira jechuudha. Gatiin mana namni keessa galu yoo hojii hojjechuudha hojiin akkuma yaada reefu ibsu keessatti yeroo ammaa tana hojiin tajirtuu dhabamaa jirti malee namni hojii biraa argataadhaan jiru nama waa dalagatuutu mataa ofiif jiraachisee jiraatee kiraa manaafirraa kafalee jireenya mana isaa keessa maatii isaatiif tajaajila godhuu danda'a jechuudha. Yeroo hojiin hin jirre kanatti kiraan manaa guyyaarraa guyyaatti namatti dabalaa jira. Waan kanaa wajjin walqabatee yoo rakkoo tana hawaasni ka'ee yoo inni saaritti kan iyyatu taate deebisaa tokko tokko hin argatu jechuudha. Yeroo kennan namoota tokko tokko kan eega inni lubbuun isaa gara gartee rabbiitti yoo baate malee gara isaaniittiin dabartu takka inni ga'e waan ji'a lama sadii takka labsa baasaniif jechuudha akka gargaarsaa fakkeessanii. Wanni kun wanni inni gargaaramu yoo kan dhugaa rabbii dubbannu taate doolaara 20 doolaara 30 bira hin dabnu jechuudha wanni isaan gargaaramu kun. Kanaaf waa'ee gargaarsaa rakkoon baqatan harkaa qabu kanaan wal qabata. Fakkeenyaaf nama fayyaa qabu dhiisi namoota qaamaa hir'uutu jira biyya kana keessa. Namoota harkaan lafarra deemanii jira. Namoota ijaaramanii jira. Namoonni kun dabarte. Deemanii yoo dhugaa kan dubbannu kun gaafa biyyi tun nagaa qabu hojjetanii jiraachuu yoo hin dandeenyes namoota kadhatanii namoonni gartee sadaqaa kennanii fi maatii isaaniitii fi lubbuu isaanii tana jiraachaa jiran yeroo har'aa tana keessatti isaan kun akkamitti jiran namni kun maal nyaatee dhugee jiraata maatii isaa kana maaliin jiraachis kiraa manaa kana yoo maal kafala. Gargaarsi dhaabbataa tokko kan isaanii kennamu dhiisi dabree dabreetu kennamaa fi hin jiru jechuudha. Kun hundi maali? Sababa fakkeenyaaf yamammataa isiitiif jiraachuu dadhabde kanaatu kana fide jechuudha. Kanaaf rakkoo kana kan hiikuu qabu kan namoota kana furmaatatti kennuu qabu eenyu? Dhaabbata UNHCR kanneen gartee waraqaa isaanii qabannee nuti jiraataa jirru qaamni dhimmini isaan ilaalchisaa jechuudha. Kanaan wal qabatee fakkeenya manguddoo jira namoota kalee dabarte eega biyyarraa bahe namoota dargaggeessa biyyarraa bahee biyya namaa keessatti har'aan tana waggaa 60 hanga waggaa 80 jirantu jira. Namoonni kun eenyutu isaan dalasiisa yoo nan hojjadhe jechuudha. Dubartoota keenya kan bifa saniin jiraataa jiranii jira. Dubartoota keenya kan gartee umrii isaanii deemtetu jira. Namoota kanarra hujuma xiqqoo jirtuu yoo deemetti mana namaa hojjadha kan jettu taate carraan ishiidhaa dhaabbatee jira. Waa'ee hojiirratti jireenya mataa ishiidhaa hin dandeessu. Taayitee dhaabbata gargaarsaa yoo kan gaafattu taate siif laallaa dhufnees si laallaa. Rakkoo ijaan argan takka nuti tokkoffaa duraa biyya teenyarraa baaneeti biyya lammaffaa keessa jirra jechuudha. Somaalee qaxxaamurree Yaman keessa jira. Dhufnees si laallaa. Wanni isaan laalan sun. Ilaarratti an akka kiyyatti waan hin beekne qabu wanni naa galee hin jiru jechuudha. Koo ijaan argan takka oduma arganuuf hin agarru dhufnee laallaa deebisa keenyaaf beeku kana jechuudha. Akkasumatti yoo dhugaa kan dubbannu taate fakkeenyaaf yataamota garaagaraatii jira biyya kana keessa. Kan haati ilmoo manatti hiitee deemtee otoo jireenya isiidhaa barbaaddu ilmoon duubaa gubattu faajjira. Mataa isiidhaa akka taatu dhabdee biyya tana keessatti jechuudha. Yoo dhugaa kan dubbannu taate kan ilmoon odoo gartee nibraa gubbaa deemtee taphattu ilmoon sun haala hin fakkaanne gochi hamaan faan irratti dalagamuu jiru jechuudha. Gaa sadarkaa sagaggaalummaan irratti hojjetamtu faa jira. Rakkoon baqataadhaa waan hagana jedhamtee hin laalamneetu biyya kana keessa jira jechuudha. Joollonni Joollota biyya kana keessatti dhalatan yoo fakkeenya kan fudhannu taate hegereen joollee tanaa garamitti deemaa jirti dargaggeessa fi shamarran keenya kan biyya kana keessatti dhalatan garamirraa garamitti deemu jira. Ilmi namaa tokko jireenya jiruu jireenya isaa keessatti yoo abdii takka hin qabne
nama tehe jirata jechu ni dandama akasiyattu du natulfat wan kana debisat kennu kana ugumarabbi ilmi nama bakata wagga soddom wagga afurtam biya nama khesati juru jurenya abbi tokko garalachu inqamne kana ke biya kana khesati bayatu biya nama ni jiraje bakka birani jiraje ya jiraachu ni sinimal kana nu kana khesajiru nu duranu abdi dakankam ufte ufe lolin rattite ega lolin rattite yo arda hanga sadarka yero ardan tana khesajiru kana tira kana kampide wan duran la fajiru wan ni duran sum formata dabutu tarda tana sosso seje tun akumare fun tana atu jette halli nagenya khenya ifakhana ni tifu fatanan aban tur akkanumat diem titanan qamni dimmi ilalchis dabanni yenni chisarifi dabanni godansa akkasumatti qamonni ila homarraywochi yokan hukukal insan asdiyatani wankana motumma biyatanati wajjin rakkon mali ummata bakate biyatana dufe khanarat man titana tarkam fatti isin tarkam fatti malirra dabbatani ummata garte qamnu kun ila tutu dufe mal akka ummanni kun garte barbadu yokayo isin mal akka garte isani rabar ba dangattai sini wotti dimari atini mo mali rakkon kun jame gati pagenyan yo kha irratti mari atam netat namota kana bi fakhana an qabani khara fe da yo kha ge santat e satti barban e satti gafan wannu ku wa ne dul fata wan garte amma halikun kana fakkata mu yo ma te famulle da namatti ba si yeju Dugala tu mimi Ramadan halnya madema jurukun magala sanatin alati magalot ni khesati mumulate hidang kun magalot ham fakuba kabdani gafin tiar umas community lain orang muda biaya mangkes magalot adat dajaran isini walin wahariro walkun nam tidak kabdani hawasa kata ya jitani rati omarin nijra. Iya gala tu mimi wanin jechu barbaade motumma asii kuni lafa inni harkaa qabu lafa gartee inni harkaa qabu keessa lafa gartee akka sa'aadaadhaatii fi akka radaa dafaar kanneen kana keessa bakkiteen guddoon koreen komuniitii seeraan jirtuu fi bakkiteen waajirri UNHCR fi motummaan immigireeshinii jiru bakka kanaa jechuudha. Bakkoonni immoo akka sa'aadaadhaa kuni bakka duraanu wanni kun irratti deemaa jiru jechuudha. Sa'aadaa keessatti bakka jechuudha namni baqataadhaa kabiraatii argamnaan qabanii hin qofa bakka sanatti namni guuramaa jira. Asittis namni keenya bakka kana keessatti immoo ammaan dura ta'ee hin jiru magaalota biroo kan gartee sanaa hin ta'in keessatti bifa amma qaban bifa amma itti ka'e kanaan argamaa hin turre. Bifa yoo qabamillee namni namuma gartee takkaawu wayi balleessee yookaan hojii seeraan ala dalagaa jedhanii fi yookaan harka duwwaa deemaa karaa bittaaqaan qabu mattaaqaan qabu jechuudhaan haa qabamu yoo taate malee bifa ammatti kana keessa namoonni takkaa bakka birootti ta'een beeku. Isaan ammoo karoorri amma isaan amma hoggaa dubbatu jiran hoggaa qaleessa dubbifnu yoonii fi rakkoon tuni furmaatan arganne nuti gara gartee magaalota naannoo biroo keessa jiraatanii hundarratti sochii keenyaa akka dabarsinu beekamaadhaa. Lafa karaa gubbaatti waa hin jiru bakka dalagaati malee ammaan booda hanga karaas dabruu hin dandeenye yookaan kireeffatanii mana galuun hin dandeenye hanga amma kana caalaa jabeessuu dandeenyaa. Yoonii fi rakkoon tun isinis nu dhiyaattanii UNHCR munazamaanis dhiyaattee waan kana godhame malee. Kan jiru kan dubbatame kana waajirri UNHCR as malee bakka biraattis na magaalaa baadiyyaa keessa waan hin jirreef kan hojii baqataadhaa laalus biyyuma kana bakka kana jira hojiidhaatu dalagamaa hin jirre malee kan furmaata qabus bakkuma kana jira baqatuma waliigalaatiifu asii miti hanga adanitti bakka deen asii kun yoo furmaata argate baqataan deeman guutuun furmaata ni argataa jechuudha. Rakkoon isaa bakki deen hundeen baqataadhaatii fi waajirri hundeen UNHCRis bakki inni jiru bakka kana. Bakki seerri itti bahee seerri baqataadhaa hojiirratti oolus bakka kana. Dhiibbaan
nuratti godame bakka kana di bangu dan godam namba konda tilen mo godama kodi ifa be kamara khana fuga wajiri UNHCR duranu dibba bata ganyarati dibba hetu goda dure dibba hetu gode jira amalle xamati goda jira akumarevu yalle ganya yalle sana kajetti de kersi o han gargarsi biye lolala me kasi gurutu warra bakka warri biyatu gargar sabar bachetti bakatan gargar sai bar bachisu jechu dan do wotame kadukku sate dawa sabar bachisu inar gannetti iyetu furmade inar gannetti bakka kana kasi girai tura khanaf wajir UNHCR hoji isa hoji serna hojate mirki dara nama UNHCR nati jipa gode namoni oramotis bakajira ninu iyani yoni bi furmat arganne male rakko nama diyamtutun hanga ma jiru khana chala asit sammachu dandesi bakka amma ingaini le gahu dandesi jediyat heddu galato memela lisa sante nyellen wan garat murad dema jirti hala ma taykhana ratti damsi ati wali galatti qabdu romota biya khesa biyalat satau akasuma bagatota yamanif damsi ati wali gala qabdu damaddu gari galato mi wannin jechu barbade wan tokkon qabti laman tak khasu barbada amanna khiya khawli gala damachundura haluma hasa asoyne dabre khesatti kapti la matanin tikko ittida uballise mali tokofa wae fayya fakatota oromoti walkabate asindura yo duga kadubannu taate nuti ega biitu lolli egale namota saruha darba mukofaf rakkono neda tiruf khano do oksijinan fayyadamu lubbu nisa dabar khani la ratti rakko onneda dukubsata jiran wannu kunun dimali fakkenyaf saru qabiyya khan ratti darbamurra summi taye nama khenya khesatti hibde garagara khawwan sanirra qamni isa gutun irratti lamshe saru qagafa san darbamirra ila arna manasatti gale jechu khana walqabate halli fayya biyetan khesa jiru dugumatti dabbanni garte UNHCR yokanu dabbanni fayyada manne yala khan sila isam bakatto taf ramadan khara sirritin nama khenya tajajila jirani yo khajennu taate kuniga wallahi wan khana jame ibsu feddu namatul patu jechuda ilmi nama tokko oppressiona godachuda yo khandu kubsatu taate hanga sadarka jala dieme daddabe birra rabbu maghiyana wo yeje manatti galu takatti wallan sadabe wala dubarto tantebsi irandebsi khara fayyatini tajajili to konjiru rakontun tadur daran egalolli dube nuratti hammatte dema jitti jechu onis heddu heddu wangarte yada gudda khesana magal filmina ma tokko ala dunyanu fayya khesatti shororka jitu kanat ati duranu dibde biratin di bamajru gafa halle amma demu kun khabi fakana nittifu bukatati bakata yama malke sagala isaju kana akana matokotti namu garte yadu dandaitu isa lamada hojjatto tuma khenya fakkenya amota oromoda warren dabata intersos jamu peso hojjatan isan kunis tajajilto ta bakatati namota ifa garagaratin turjumana facci khayaman yo khalal lutate lamilem bira kan kasan keso jetan yero uji dabsi sanitti hukukni isani atattamatti kanama isan hukuka gafachu dizi wan to kodubachu dab indandan sabamni khun oromo tau qofavimo malakkate wan addanu bay ila matta nakkh yettwani nu badden kabu ibba gudda demur rajechu khanab akkuma wali galattu amsin ankab ilman oromoda khana dunya tanarajira tokkofa dura warre muharribota yo khanu dallalu tin nama yarra khafte ila asi fidajir nutin kun asirra khafne ila biyettis walbein asin duralle hasa dabatte khesatille amata tur i motumman biyetana qabdu bi hawasni biye khanalle yamanille afani bafatte nutin kun rakko khesajira ummata khesankana
ربي جاء إلى بيتي سنتي والبيتني أمتكنا نرى آبا نتي نمسي ماتو هندن تينيو جاني للابا تاجران قناب نتيز للابا لما فارن لين ندبر فن جولي تينيو تانو رمو دا بار الراخات إلى أزجسو إلمنا ما هم كانت تخان قرقرا هم كانت تخان قرقرا أبا ربي اللبوبا كفير قوتنا خيسا سينا تاجران ونخون أكا نرى آبا ورمون بيوتا خيسا في ألجران waliigal teedan ban kana akkan raadaban jireenyi yeroo ardaa biyya birraa deemanii biyya namatti fooyyeffatan hin jiru ammoo dirqama haala roora'a siyaasaa biyya keessa jirtuutiin wal qabatee namni lubbuu ofii baraaruudhaaf biyyarraa ba'e akka ta'e ta'ee biyya kana ga'uun isaa silaa hafan qabu ta'us warreen kijibaan waan akkanaa dalagattan suudi arabiyaa kanaa jira ije dubartoota shamarran keenya fi eero teenya biyyarraa oofaa jiru akka nurraa dhaabbatan kabajaadhan isaan gaafanna waan kan akka nurraa dhiisan isiniis akkatti nuu lallabdan asumaaniin dhaammachuu barbaada karakaaniin oromoota keenya warreen addunyaa tanarra jiran doktoroota keenya profeesaroota keenya guutumattuu hayyoonni keenya kanneen hariirota dhaabbilee addunyaa tanarra jiran kanneen akka dhaabbata mirga ilma namaa dhaabbata Jeneevaadhaa addunyaa tanarra warri jiran hundi nuti baqattoonni yaman haala keessa as dabarree fi haalli arra keessa jirruu fi haalli dura achitti deemu dukkana hamaan nu duraa mul'ataa jira. Kanaaf bifuma danda'ameen sagalee nu taatanii akka lubbuu teenya nu dhaqqabdan ilmi namaa yoo waan biraa kadhabu ta'e namni keenya ka achi jiru tokko odoo sagalee taanu lubbuu isaanii dhabne jechuunis waan tokko kanaaf akka gara hundaan sagalee taanii nuu dirmatanii rakkoo teenya tanaaf dhaabbata addunyatti nuu iyyaniin kabajaan isaan gaafadha galatooma. Hayyee mee iddoo galatoomii mee ramadaan ati bakka boota hawaasa keessaa nama tokko hawaasa oromoo baqattoota oromoo biyya yaman keessa jiran akkamitti dhaamsa akkam dhaamta fi haala amma deemaa jiru kanarraa akkaataa isaanitti dandamatanii fi gorsa ati kennituuf akkasuma oromoota biyya keessaa fi biyya alaatiin maal jettaa dhaamsa waliigalaa isin dhaammadhu sagantaa kan jenne goolabna. Galatoomii egaa dhugumaa namoonni gartee rakkoota amma deemaa jirtu tanaaf furmaata godhuudhaaf dandeettii qabanis akka nu iyyanii fi akka nu dirmatan kan jirurraa. Akka tokkoffatti dhaamsin an qabu tokkoffaa namoonni oromoonni jajjaboon kanneen gartee biyyoota alaa keessatti dhaabbilee adda addaatii fi mootummaa wajjin hojjetan kan dandeettii qaban akka nu iyyanii waajjira UNHCR asii kanarratti yookaan riipoortii nu barreessanii dhiibbaa irra nu godhanii akka waajjirri UNHCR kun gartee rakkoo teenya ilaalee furmaata nu godhu. Hajuu gadi fageenya hin barbaachisa. Sababaan isaa nuti yoo dhugaa san dubbanne nuti nuufi namni gartee namni du'e tokko jechuudha. Nuti baqata nama du'ee nama du'aa gad jiru jiruu fi du'a jidduu nama jirurraa hin miti. Sababaan isaa biyya gartee furmaanni baqataadhaa hin jirre biyya duutuu biyya gartee namni warri ammoo manni ni dalaga jiran kun waan isa ajaa'ibsiisu yoo dhugaa san qaqqabnee ilaalle nama waan inni guyyaa tokko dalagu waan inni guyyaa tokko nyaatu hin geessu. Nama nyaataaf dalagu jechuudha ijaamuu danda'amaa jechuudha. Sababaan isaa wanni isaaf nama waan inni guyyaa tokko ganama bahee ganama nyaatee guyyaa nyaatee galgala nyaaturraa waan hafaatii miti hisaaba maallaqa ittiin madaalanitti yoo madaaltillee sanii gataa jechuudha. Sababaan isaa namni kun waan godhu labaaf namni hangi tokko nyaataaf dhugaatiidhaan gas dalagu jira malee wanni dalagu hin jirtu. Dalagaan namni dalagaa dhabba mana taa'aa dalagaan seeraanis dhoowwaadhaa seera mootummaatiin. Duraanuu namni hayyama tasriiha hayyama baafatee dalagu jiru hin jiru jechuudha. Baqataan dhoowwaadhaa seera mootummaatti. Waajjirri UNHCR osoo kan hunda beeku dubbii nama keenya lafa nu kaahee deemaa dalagadhaa jechuun maatii dhukkubsattuu fi kan gartee rakkoo qabus gargaarsa dhoowwatee namni gartee rakkoo adda addaatiif saaxilamaa jiru waan ta'eef waajjirri UNHCR irratti dhiibbaa nuuf godhanii akka waajjirri UNHCR rakkoo teenya furmaata nuuf godhu oromoonni jajjaboon bikka jiran hundaa nuuf iyyuu qabanii ja'a tokkoffaa lammaffaa. Koreeleen koominitiidhaa kanneen isaanis tahee manguddoonni adda addaa kanneen rakkoo oromoodhaa ibsuu danda'an waajjira UNHCR haa ta'uu gara mootummaattis haa ta'uu haga danda'ametti hatta hawaasa keenyattis haa ta'uu walitti dhufanii mari'atanii rakkoo teenya tana ciminaan
ibsuu fi irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Gara lammaffaatti hawaasa keenya kanneen magaalaa kana keessa jiru kanneen yookaaniif naannoo bakka adda addaatti argamu haa ta'u ibsi yookaan gorsi bareedaa keenan kennuuf namoonni gartee nutiin kun nama biyya namaa keessa jiraachuuf jiru jechuudha biyya keenyaa miti. Namni biyya namaa keessa jiru hanga fedhes yoo gartee nu tahan biyyi namaa biyya namaati. Seera eeggatanii deemuu fi hanga danda'ametti nama gaarii ta'anii deemuudha malee nama hammeenya agarsiisuu fi waan hojii seeraan alaa dalaguu fi dhiibbaa matuma isaanii dhiibuu dhiibbaa walirra godhuu fi rakkoo ofii walirra fiduu fi nama warra biyyarra fidurralleedha of qusannee bakki nuti deemnus bakka gartee dhoowwaatirraa dhiyaabbannee bakka gartee nu hayyamamte keenyee haga danda'ametti rakkoo teenya gara waajjira yuunivarsiitiitti iyyachuu danda'uudha qabna. Sababaan jarillee ijaa guuree waan kanaaf nuti tattaaffii hedduu nurratti amma yaalii kana godhame sababaan isaa kana waan ta'eef bakka hin taanetti argamuu hin qabnu. Namoota keenya kan dhufee karaa gubbaa jiru namni fuudhee bakka gartee gorsa kennee fi akka gartee biyya kanatti wanni dhuftuuf biyyitu kun biyya baddu biyya kanaati biyya lolaati sababaan isaa dalagaan hin jirtu. Kanaaf haga danda'ametti waajjira yuunivarsiitii bira si geessinee danda'amnaan gargaarsa argatee dadhabamnaan gartee karaa bakka dhoowwaatirraa bohaan hin taanerraa of eegee deemuu danda'uudha qaba. Munazamaaleen nama gartee warra galus galchuu dandeessu akka galchitu kan hundaa'u irratti dalagamee gorsa kanaa wajjin akka godhamuuf. Inni sadaffaadha namoonni biyyarraa baqatee gara biyya kanaatti as deemu akkuma reemtana leellisaan jeetti. Dallaaloonni hijibaan namatti hijibuudhaan guuranii fi inni osoo hubannaa hin qabne ofii walitti hijibanii inni wal guurullee hin jira jechuudha. Kanarraa namoonni keenya hijibni kunillee dheeraa dhaabbatee gorsa rakkoo jirtu rakkoo as keessa jirtu siilitti nama keenyaa ibsitee feesbuukaanis waatsaappiidhaanis haga danda'ametti gartee televizyoonaanis miidiyaalee adda addaa gubbaatti rakkoon biyya kana keessa jiru ibsamee akka karaan biyya kanaa karaan isaa cufaadha. Akka daangaan biyya kanaa karaan suudhiidhaa cufaadha. Biyya kana keessa bakka hunda deemuun akka hin danda'amne biyya kana keessa dalagachuun akka hin danda'amne akka dhoowwaa tahe rakkoon namni baharatti ajjeefamu ta kophaa biyya Somaalee baharaa achitti miidhamu ta kophaa ifa as bahee boo nagayaan bahee caamee booda rakkoo biraa keessa akka seenee jiru. Akka tahee akka of beeku abbachitti illee himnee namni kunillee gara hawaasa keenyaatti ibsa kennanii uummanni keenya gadi fageenyaan baay'inaan rakkoo kana ibsa kana hubatee beekee cal ji'ee akkanumatti iyyuu dunuunfatee biyya lolaa biyya lolli keessaa deemu jiru kanatti gartee iyyuu dunuunfatee deemu osoo hin taane haga danda'ametti ibsa fudhatee ibsa kana walii kennee dallaalotiinis akka nama asitti asiin guurre goonee. Dallaalotiin mataan ishiidhaa dhugaa sanitti uummanni ammaan kan akka gaafa duraatii miti uummanni hedduu dallaalota nama as guuru kanaaf hubachuudhaaf yookaan qabee seeratti dhiyeessuudhaaf biyyi tun karaan cufaa waan taateef akka godhan dhabanii nama kana walitti qabnee maal goone jechuun walitti qabanii sodaatanii taa'aa jiran malee hedduu xiyyeeffannaa guddaa irra kennanii waan jiraniif kanaan nuti illeen gorsanii kennanaa fi akka hin dalayne akka dhaaban ni goonaa jenneenii itti himne kana. Akkasumatti isaaniif illee uummata keenya dallaalota kanaaf illee himnee akka hawaasni biroo kana keessa jiru jiraachuu jirutti isaan caalaa kabajaa bareedaa ofitti goonee maaliif uummata biroo keessaa nuti uummata kabajaa qabne taana uummata gartee baalagee uummata walmiidhu uummata waan waa balleessu uummata seeraan waa dalagu waan jaamu kanarraa uummata kabajaa qabu hanga jaamu takkatti namni haala bareedaadhaan deemuun barbaachisaadha. Kana gartee gadi fageenyaan hawaasa keenyaaf labsinee ibsa haga dandeettii qabdanitti isinillee kara miidiyaatiin yeroo yeroo nuti biftanii akka ibsa goonuuf bifa bareedaadhaa waajjirri yuunivarsiitiis asirratti akka gabbu'ee dalagan akka itti nuu godhamu dirqamaan si jedha. Hedduu galatoomii keessummoota keenya dhalattoota Oromoo biyya Yaman magaalaa sanaarraa Ramadaan Mohaammed Nuurii fi Lalisaa Daadhii yeroo teessan fudhatanii haala baqattoonni Oromoo keessa jiran nuu ibsuu qabsanii maqaa daawwattoota BBS ulfaadhaan isiniin jaa. Hedduu galatoomaa isinis akkasumatti egaa abdii isinirraa qabna yeroo biraatti deebitanii rakkoo keenya nurraa hubattanii rakkoo hawaasni keenya qabu akka addunyaa gurra addunyaatiin nuuf geessan. Akka hawaasni Oromootis bakka dandeettii bakka jirurraa bakka adda addaatirraa koominitiileen adda addaa kanneen addunyaarra jiran akka bakka jiranii nu dirmatanii tumsa nu ta'anii sagalee nu tahan
nu godhuu keessaniif abdiin irraa qabnaa galatoomaa isiniin jedha. Tole kabajamtoota daawwattoota BBS mariin gabaaban dhalattoota Oromoo biyya Yaman magaalaa sanarraa Ramadaan Mohaammad Nuurii fi Lalisaa Daadhii wajjin gaggeessine isaan gammaa daawwatan kana hankas wajjin ture Munawwar Ahmadii ogeessi kaameeraaf teekniikaa Abdii Jamaalis nafaana ture qophiileen BBS tana fanatti fufuu nagaan jiraadha. BBS burqaa odeeffannoo haqaa. BBS burqaa odeeffannoo haqaa.